akkuma hirribaa ka'een suuraa jiraa fayyoo argee fuula kiyyallee dhiqachuu ariifadhee daddafeetu maasbe. Intalittiin boossuun kun akkana gootee keessa haadha manaaf abbaa manaa jiraan akkanitti har'a fayyoo darbate agartanii fayyoo akka malee darbate ijoolleellee shakkuu eegale. Amma intalittiin kun gaafa duraa dhiisaa jennaani didde lamaan keessanuu bukoo wal biraa qabdu dhiisaa lebellebamiina yeroo hiriyaa walii ta'aa turtan bukoo keessa walii ergachaa turtanii dhiisaa jedhee akka hiriyaa takkatti isaan gorsinaan didde. Warreen immoo koomentii kiyya jala deemtanii ati ugumayyuu gantuudha icciitii maa baasta warreenaan jettani osoo of kabajanii gaariidha. Yoo abbaan icciitii ofii baase ati icciitii isaan qabduufi sirumaayyuu icciitii jettee hiriyaa keetti waan hin taane ergachuun ofii keeyyuu ofii eegganne akkamitti icciitii naa qabi jettee icciitii kee namatti ergatta habiibti. Ani warri koomentii kiyya takka jala osoo of eeggattanii isinii wayyuu garuu ati haanna ati gantuudha sabboontu dhugaa siin jette ati gantuudha. Isaan miti icciitii waliin wal baasuu eegale. Viidiyoo waggaa lama duraan immoo kasiniin jedhe keessatti immoo icciitii jira kasiniin jedhe immoo baaste fayyoon kun waa sobere hin jiran fayyoollee maa walitti ergatan dura ergi walitti ergatanii walitti albaa natti immoo maanatti ergatan. Ani maal akkan gu'uuf hiriyaa sadaffaa ati haannaa hiriyaan taatu ati haannaa gantuudha. Maal taatani qoy ati tokkoffaa ani isin akka gootan isin warri shamaranii keessaafu warri tokko immoo hiriyaa shamaranii sin qabu rabbi hiriyaa shamaranii natti ergi warri jettani dhugaadha hiriyaa shamaranii rabbi namarraa haa qabu. Isaan caalaa fayyoof sabboontu caalaa namni hiriyaa ta'e addunyaa kanarra jiraateeru jira jedhee yaadu. Haati manaaf abbaan manaan akkasitti icciitillee walitti himanii akkasittillee waliin jajjabeessanii jechuudha. Nama yeroo dheeraa wal jajjabeessaa ture dhugaa rabbi. Akkuma fayyooni sabboontuu fi fayyoon hiriyaa walii ta'an anii fi sabboontuu illee aga tokko hiriyaa walii ta'aa turre walitti natti ergaa turte isheenillee ka fayyoo. Isin amma akkuma ani waa icciitii isaanii ol saqqalee baasee haanna ati gantu awwal baasaa jiru isaan miti. Isaan moo isaan miti qoy. Hambukoo isaanii baasee ana maal taatan isin innama isiniin jechuu barbaade waa'ee viidiyoo hamma fe'ee yoo hojjette sabboontu hamma fe'ellee fayyoo yoo lolte shakkii ijoollee keessa galchuu badii guddaa qabdi. Akkuma viidiyoo kiyya ani eengadda aaree ni bar isheenillee bukoo qabdi ka jedhe sabboontuutiin kana barka eengadda. Isin galee ishee waa'ee ijoollee fayyoo kaastee jennaan bukoo qabdi isheen jedhe. Bukoo ishee sana immoo kaleessa baase impoosisayyuu ana miti footoshooppiin irratti hojjetame malee ana miti itti hirsaafniitii adda baasite kun hirsaafniitiin walii diiguu jiranii fayyoo fi jiraan kanaa booda jireenya walii ta'anii osuma jireenya walii ta'aniillee wal shakkaa jiraatan kanaa booda. Inni oddoo fe'ee oola ati akkasitti dalaqqaqamaa ooltaa inni hojiirra oola ati akka hin taane oolta amma jiraan kanaa booda dhugumatti sirriitti of amanee mana bakka hojii deema ijoollee kanallee akka duraan itti bakka itti ciccitee ijoollee kiyya jedhee waan fe'een guddifachaa jiru kanaa booda ijoollee kiyya jedhee amana indee har'a akkanitti fayyoo darbate agartanii mucaa waliin darbate bar fayyooti jiraaf yeroo hedduu fayyoon piraankii gochaa turte jira. Isaatii mucaa waliin darbatu agartanii beektanii mucaa waliin darbachuu miti osoo ishee harka qullaa jirtu achi akkanatti darbeen beeku. Kana maal jechuudha shakkii ijoolletti ka shakkuu eegale darbatee jechuudha. Indee bossee siree deemtee wallaahi hojii kiyya miti hojii. Bukoo lamaan isaanii qabu bukoo lamaan isaanii bukoo qabdi jiraabicha gidduutti gubate dhugaa rabbi isinitti jiraabicha gubate malee fayyoo nama hudduu darbitu illee hin qabdi isheenillee bukoo sabboontu bira. Yeroo nagaa jiraatan bukoo walii odeeffachaa turan maal akka hojjechaa turan eessa akka turan bukoo walii bira qabanii bara akkuma ni waa bukoo isaanii ol baasee immoo isin immoo natti iyyiidha an bukoo isaanii hin baafne akka isaan wal baasaniif wal baasaa jedhe bakka wal baasuu jala qabdeetti wala baastu lamaan isheen sun baaste kaleessa isheen kun immoo yoo nama taate haa baastu isin galee kanaaf amma namni ani viidiyoo isaanii keessatti wanti na aarsu maal isinitti fakkaata erga hiriyaa taatee maa walitti na araarsine anaan jettan ana qeennaan miti isheen gidduu keenyaa bahi annaman tokko ati gantuu wayti ka isheen naan jette dhugaa rabbi asumarraa warri waa'ee qoricha ijaara beektan natti hima ijji kiyya na dhukkubaa jira ijji kiyya takka dhugaa rabbi namoonni tokko akka haasoftan hin beektan bakka ani gantuu miti dhugaa rabbi ani hiriyaa gantuullee miti isheef indee
garuu haga ishee fayyoo walitti siqanii walitti iyyaatanii haga maal otoo amantan isin haga maal osoo hiriyaa walii taatanii icciitii walii walitti hin ergatina osoo haga maal hiriyaa maal taatanii hiriyyummaa wanti irratti isin eegaa galu intaloo ka faranjii sana shugguxiitiin ajjeefte habaaboon sii fida jettee achirratti isiniif haa galu bakka maa inni hiriyaa kooti jedhee icciitii kooti ergadhe hiriyaa kooti jedhee akkana ta'e kun amma immoo kaleessa miidiyaa deemtee footoshooppiin irratti hojjetu lamaan keessan bukoo qabdani footoshoppii maali bukoo qabdan lamaan keessan jira bicha sin gidduutti gubate inna ani akka nama takkaatti jiraatti waan aare yoo jiraate har'a isa osoo isheen mucaa baatte abattu darbate baay'ee takka aare dhugaa rabbii mucaa too isheen baatte abattu darbachuu badii guddaa kunikko waan shamarri kaafte dubbii shamarri karaa iimoof karaa waasaabbii walitti haasoftee dadhabdee walloltee jecha jiraan jireenya isaa diiguuf akkana ta'a haga maatii kiyya ga'utti maatii kee maatii koo ganaa gahaa jedhee bar siigalee maatii koo maatii keeyyuu ganaa gahaa dubbiin kuni kana jechuun ijoollee sana shakkisiiste bar kuni seedhaan antaloon dhugaa rabbi kun sabboontuu maali sabboontuu maqaa sabboonummaa moggaafattee dhugaa rabbi kun jinni maatti waa ijoollee kaafte qoy waan feetiin hojjettu waan barbaadde hojjettu waan feetiin fayyuu hin arrabsitu fayyootii waan barbaaddetti arrabsuu dandeessi bar akkana ta'aa turtee akkas ta'aa turtee ati kana sana jechuu dandeessi garuu ijoolleen ka jiraa miti ati mana keessa akkas ta'aa oolta jiraan mana keessan oolu ati duuriyyeedha ati bakka waan akkas akkasi nama abbaa manaa qabu bar nama jireenya isaa ooffachaa jiru bar kana jechuun as wil jireenya kee diigi jechuudha bar jireenya walii diigu jechuudha akka amma guyyaa har'aa jira morman tala kanaa qabee achi darbe amma too mucaan harka fayyoo irra kufee du'e eenyu sababii ta'a amma too mucaan sun harka fayyootti kufee hoo hin jiraatti sabboontuu illee hin jiraattu bar eenyu sababiinsa ishee sababii ta'e amma too jira yeroo darbatu kan intala kana amma too intalli kun kuftee dhugaa rabbi inna jiraan haga maatii gahutti deema dubbiin kun kan inni jee sababii ijoolleeti namni waasaabbiitiin natti ergaa jira waan ati odeessaa ooltu waan isheen odeessaa ooltu natti erguu jiranii dubbii kana maan dhaabdanii jennaan hin dhaabuu itti fayyoon illee fayyoon dhugaa qabdi dhugaa rabbii fayyoon dhugaa qabdi maaliif har'a ati abbaa manaa jala osoo jirtu alli keessuun hin shakkamu ijoolleen keessuun lamaan ishee hin shakkamti gaafa namni tokko siin jedhu sin aarsu osoo anaati dhugaa rabbii itti ani yeroo sana ibsaa qabadha dhufachiisa dhugaa rabbii nama jireenya ofii jiraachaa jiru nama jireenya ofii ooffachaa jiru agxanii dubbii baxabaxanii dubbii waa xiqqoo irratti kaatee bar dubbiin isaanii waa xiqqoo irratti kaatee bar waanummaa araaramuu danda'anii kaatee bar dhugaa rabbi gaafa dura gaafa karaa waasaabbii sabboontuun illee fayyoon akkas naan jettee icciitii akkasii immoo wal gidduutti qabna akkaman godha haannaa dubbii kana asumatti aabaa hin gahaa isaan jedheen achumarraan waa'ee wanti dubbatanii waa'ee sumayyaa fi ayyuu dubbatan isaan ergi wallo lalu jala qabanii torbeef ta'ee yeroo dura isaa jechuudha achumarraan lola isaanii eegalanii ka isaanii ol baafatanii jechuudha duraanuu isaanis sumayyaa fi ayyuu kan isaan jedhani isin hin beektan malee ka isaan wallolan icciitii sana ol baafachuuf walloluuf malee duruma lola qabu malee sumayyaa ayyuu irratti hagana wallolanii haganallee icciitii walii gadi hin baasan isaanii kun nama icciitii gurguddaa wal biraa qabu dhugaa rabbi nama waggaa meeqa waliin jiraate isheen kun illee icciitii ishee argatetti isheen sun illee icciitii ishee nama kana wal biraa qabu har'a fayyoon jireenya ishee irra jirti akkam taate isheen sun illee abbaan manaa kiyya na ajjeesa yoo galetti akkam taate lamaan isaanii iyyuu jireenya ofii diiguu jiranii jechuudha waan qalbii isiniif fakkaataa meemma dubbiin isaanii kun jireenya walii diiguu jiran kunoo fayyoon kaballaa ishee fudhachaa darbamaa xiqqii ishee fudhachaa akkanaa jiraatti isheen kun illee gaafa galti kabajaa hin argattu mee haannaan maal jetti jettu maaliif ganaa bukoo walii yaasuu jiru waan ta'eef